Dubartiin fakkeenya milkaa'inaati. Mee koottaa dubartii irraa baranna. Hundi keenya kaanee akka rakkoon tokkollee harka nun kennachiifne, laaluun dhukkubaa hundi akka nutti hin dhagahamne, dhukkuba miti duuti akka of duuba nun deebifne, akka abdii kutannee kaayyoon karatti hin hafne. Jiruu isii keessatti dubartiin haati malaa murtee jabaa murteessiti, kan hundaaf ta'u fakkeenya, kun hundaaf ta'u galaa. Fakkeenya qofaa miti, kan hundaaf ta'u fala rakkoof gadadoo, kan hiyyummaa fi balaa. Nyaanni isiin gad nyaattu hundi akka lollojjessu, hundi itti ajaahee urgaas akka jibbisiisu, nyaatuma dur itti mi'aahu akka itti hadheessu, boqonnaa isii dhoorgee akka hirriba dhabsiisu, osoo hunda isaa beektuu kaayyoon ulfoofteetii bar kan isiin intala deessu. Dhukkubbiin laalessaan addaanuu hin cinne, ciisus ta'e taa'uun hujiin hundi isaatu akka itti hin mijoofne, dhukkubbiin ciniinsuus akka irraa hin hafne osoo beektu ulfoofteetiin deettee ilma nun dhuggachiifne. Kana qofaayyuu miti, sababuma dahumsaatiin lubbuun isii qaaliin darbuu akka danda'u osoo beektu ulfooftee kan lubbuun ishii bahu meeqasii akka taate Rabbi haa beeku malee ani beekuu hin danda'u. Kaayyoo isiitiif jecha lubbuu isii qabsiiftee, fedhaaf gammachuu isii hunda isaa aarsaa gootee, abbummaa nuuf arjoomtee, haadha milkii nuuf taatee, milkiif soorettii hortee ko'uu namaa nu baafte malee yoom dhibee ciniinsuuf duuti uf duuba isii deebifte? Rakkoo osoo hin ilaalin ciniinnateetiin deettee, guddiftee galmaan geettee ilma biyyaa taasifte. Jijjiirama fiduudhaaf eeyyan dubartii irraa barachuu qabda. Isii kaayyoof jiraatu, kan murteen isii addaa, osoo rakkoo hin argin galma gahuu barbaadda. Iddoo fi hojiin keenya tokko ta'uu baatullee, dafqi nuti dafqinu wal qixxaatuu dhabullee, kan osoo hin rakkatin duroome hin arginu yoomillee, kan lotorii mo'atee fi yoo hattuu ta'e malee. Fakkeenya jajjabinaa kan ciminaas nuuf taatee, osoo jarri ciniinnattee obsaan waan hunda darbuu baatte, namni akkamitti wal horee biliyoonota guute? Ee akkas kormittii too, ee akkas dubartii too, malaaf jabina keetiin naaf bareedde jiruun too, obsaaf gamnummaa keetiin naaf qajeele deemsi koo, gorsaaf gargaarsa keetiin naaf furamte rakkoon koo, jaalalaaf naatoo keetiin utubame manni koo. Hanga yoomi barumaan rakkoodhuma faarsinaa, boo'icha wal jalaa qabaa boonneetiin wal boochifnaa? Eeyyen, dubartii taanee kaayyoo ulfoofnee deennaa, rakkoo ulfaa dagannee ilmarra xiyyeeffannaa, laaluu ciniinsuu irraanfannee galma keenna mil'annaa. Kaayyoo bareedduu deennee harka irratti hammannaa, of dura qabnee ilaalaa dhungataa taphachiifnaa, dildhuu rakkoof gidaraa awwaallee daaraa goonaa, tokko deennee guddifnee isa kaanis ulfoofnaa, lakkuu lakkuu deenneetiin hormaata baay'ifannaa, eeyyen, dubartii taanee kumaa kitala horree biliyoonotaan lakkoofna. Hiyyummaan akka dhibee dhiigaan nutti hin darbini, gadodoo hin dhaalchifnu, hiyyuun nu biran tarini, garatti yoo dhugee dhalates abul gaafatu daa'imni. Kaayyoon tokko galma geennaan akka riqichaa ta'ee kan biraatti ceesisaa, gammachuu isii jalqabaa ciniinsuu of koltee jennaan firriif aanaan si yaa'ee gammadeetiin eebbisa. Kunoo ilmi dhalate, kaayyoon tokko milkaaheera, isa kaan itti darbuuf yeroon amma gaheera, bar dahuu qofaa miti, guddisuunis ni jira. Deettee guddisuuf jettee yoom boqonnaa argatte? Yoom sa'aatima takkatti hafuura galfatte? Osoo addaan hin kutin kaayyoo tokko irraan kan biraatti ceete. Isa nyaachiftee bakkaan gahuuf ufii agabuu bultee, ufii daaraa taatee ilma warqee gootee, lafee itti cabdee, dhuka itti goysitee, dhaqamtee gurraachoftee namummaa isii dhabdee, bilchaataa sooruuf jettee ibiddi gubee waadee, aarri ukaamsee jaanjoftee agartuu isii dhabdee, humnaaf bareedina isii ilmaaf jecha wareegde. Aak jettee dhiiga tuftee milkii isii milkeessitee, daaraa nyaattee miidhamtee kaayyoodhaaf kurfeessitee, osoo ofiif dharraatu cooma fuutee afaan keettee, lakkahamee waadhuma kan haati kaayyoof taate isin itti dabala kan asirraa hir'ate. Du'a kan keetii miti, kufa kan kee waa feeti, ani haa kufu jettee kuftee lafaa si kaafti. Ni duuta osoo jedhaniin iyyuu duuti isii waa itti mul'atti, ee bada ijoollee tiyya jettee siif booyaatiin hin duuti. Ennullee akkasii akkasiif hin taane barbareechitee beekti, kanaaf du'a isii dhiiftee jiruu teetiif cinqamti. Yeroo dheeraa fudhattee halkaniif guyyaa xaartee, waggaa 2f achii ol soorata kan kee taatee, nyaata kan kee jalqabaa bar isii dhugdee isii nyaatte. Raammoo dirran gargalfanne dagalchitee teessiftee, isa miilli hin dhaabbanne aaddiin deemsa barsiiftee, daa'ima kotaan kaane isa manaa hin baane haasoftee haasofsiistee, kan bakka ciisuun kaane kan qaban qabaan guunne addiidhaan nama gootee lammiif hin gumaachine. Harki koree wal dhiqaa, firatu walitti hafaa, kan ofii dhaabbatetu kan kufe kaasa lafaa, jiruu teenne jijjiirree harmee dagachuun fafa. Jijjiiramni ni ulfaata, jijjiiramni nama dhukkubaa, qarootu gamnummaadhaan iddoo yaade dhaqqaba. Inni kaayyoo ulfaa himee akkamitti rafa keessatti kukulfatee dhukkubsateetiin aadaa dahee guddiseetiin bakkaan gahuu barbaada. Nama jabaa ta'ee akka dhalootaaf buusu faayidaa. Gaafa hunda isaa milkeesse dhukkubbiin isaa badaa. Yoosan itti tolee kokkolfee gammadee bashaqee arreeda. Viidiyoolee wal fakkaatan yeroo hunda akka isin bira gahaniif maatii TikTokii kennaa ta'uu fi YouTubeii kenna subscribe gochuu hin irraanfatina. Viidiyooleen kun namoota biraa biras akka gahu like, share godha. Hedduu galatoomaa, fayyaa ta'a.